Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilmaan Oromoo marti keessanuu nagaan keessan isiniif habaayatu isiniin jedhu Dr. Abduseen Kaayroorraa. Sheera waliif godhame viidiyoo kana dhaamsa gabaabduu tokko waanuma dhageenyarraa isin hubachiisuu barbaanna. Uummanni baay'een keessaan illee bilbiluudhaan gaaffii adda addaa nu cinqaa jirtu wanti dubbatamaa jiru waan adda addaa waan ta'eef waan dhageenyarraa waan akka Kaayiroo jirutti quba qabnu tokkorraa ifa isinii gochuu barbaadna jechuudha. Maaliif otoo nuti kan itti dhiyaannee jirru warri bakkee jiru waan quba hin qabne bootta'uudhaan uummata borjaajessuudhaan waan adda addaa haasa'uun bu'aan qabu waan ta'eef ifaan ifatti wanti isiniin jechuu barbaadu tokko tokkos Abduseen waan akkanaa keessaa harka qaba minaamin jettanii dubbattu. Kana waan akkanaa Abduseen ilma Oromoo tokko irratti shira xaxee waan akkanaa hin godhetaniif kan yaadda yoo jiraattan dogongortaniittu. Abduseen ilma Oromoo tokko irratti shira xaxee waan akkanaa hojjechiisuu miti. Ilma diina irratti waan akkanaa gochisiisu. Kanaafuu asumaan na hubachuu keessan hin barbaada. Duraan Abdusee Saaliyaan saamiitu FB irraa gubsisiiftee jennaan Abdusee waan kana nama walii galee godhettanii wanti haasoftan an FB miti. Otuma waan kana olii hojjette yoo shiraa kana ilma Oromoo tokko biyyarraa as dhuftee nu biratti konsortii qopheeffachuudhaaf jecha dhufte tokko irratti waan akkanaa waan Abduseen hin gooneef waan akkanaa shakkii keessanii balleessaa isiniin jechuu barbaada. Kanaafuyyuu Saaliyaa Saamii ammaaf achuma buufata xiyyaaraa jirti. Wanti nama aarsu immoo yedduu kana waajirri hundi cufaadha. Maaliif iyyatamaa jira wanti dubbatamaa jirus baay'eedha. Silaahi bahuu dandeessu amma iidiidha waan ta'eef iidii kanaaf waajirri hariinuu cufaa waan ta'eef haga guyyaa 5 guyyaa 6 turuu dandeessi jedhamee dubbatamaa jira. Gaafa waajirri baname wanta kana wanti waliin dubbatee waan kana jedhu nu warra as keessa jiru baqattoota yookiin isin warra diiyaasporaa hojiidhaaf jecha biyyaa antanii yaa'ee dubbatu tun taane mootummaa biyya kanaatiif mootummaa Kanaadaatu waliin dubbata jechuudha. Isin lammummaa biyya Kanaadaa qabdi waan ta'eef jarri waliin dubbatanii baasuu danda'u. Kanaafuu yoo waan kana isin yoo danda'ame biyyatti illee deebifamuu dandeessi jedhamaa jira. Otuu waajirri banaa ta'e biyyatti illee deebifamti. Garuu ammaaf waajirri harii cufaadha waan ta'eef achuma turti. Hidhaan biyya kanaa immoo yookiin jarri artiistiidha jedhanii kabajuun hin jiru. Yoona kursiidhumarra akkuma edda ol galfamteen kursii irra taa'aa jirti baay'ee garaa nama nyaata. Du'aa kadhaa fi obboleettii kan keenya ilma Oromoo tokko saboontuudha nuuf jecha cinqamtee jirti waan ta'eef warri dhaaba adda addaatiin isiin akkana shaneetu akkana godhee maaloodha jettanii haasoftan ifi akkanaa irratti wanti akkanaa dubbatamuu hin qabu. Dhugaan isiniin jedha waan akkanaa dubbachuu hin qabdannu isiniin jedhaan. Waan akkanaa dhiiftanii akka obboleettiin kan keenya kun baatu keessattuu immoo yaa uummata Kaayiroo keessa keessanii Oromoodhaa hojjennedha. Ilmaan Oromoo irratti shira xaxxanu waan akkanaa dhiisa nu fayyadu. Waggaa baay'ee wanti uummata Kaayiroo dubbatti hambise wanti uummata Kaayiroo kana maqaa balleessaa jiru maqaa dhaabaa dahoo godhachuudhaan shira uummata Oromoo irratti xaxaa turtani dhibbatti wal beeknaa maqaa wal dhoofne asirratti dubbachuu irra otuu dhiiftanii yoo diddan isin balleessine ofiis banna hidhamne yoo dhaabbattan dhaabbadhaa. Wal gurmeessitanii sobdanii shira xaxuudhaan gaafa namni konsortii tokko yookiin waan adda addaa qopheeffate dhayxanii birrii xifii kaffaluudhaan akka uummanni irratti konsortii sanaa hin qopheeffanne godhaa jirtu. Salgii illee akki qopheeffatamu dhabamaa jira isin bira. Deemtanii birrii kaffaltanii poolisootaan walii galtanii waan adda addaa waa shira xaxuudhaaf godhamaa jira malee kun salgii miti maaloodha jettanii akkasiin godhaa jirtan quba qabna. Waan kana keessaa dhaabbadhaa. Nuti baqattoonni waan adda addaa poolisootaan walii galtanii shira xaxxanii nu hiisiftu jennee wanti nuti isinirraa callisnu jiru. Isinitti gayyaanee nu hiisiftanii yoo barbaadan maalummaan barbaadan nu gootanii naan hidhamnee uummanni kaan nagaan jiraata malee hin dhaabbattanu taanaan hin dhaabbattan obbeeytanii maqaa keessan dhoofneen dubbannu. Shira isin kanaan duras Fayyisaa Furii irratti yeroo 7 ol irratti gootanii jira balleessitan quba qabnaa. Waan baay'ee konsortii adda addaa waan baay'ee balleessaa jirtanii. Ammas taanaan immoo hin dhaabdanu taanaan Kaayiroo keessa teessanii maqaa Oromootiin Oromoo irratti shira xaxxanii Oromoo hiisiftu Oromoo irraa konsortii balleessitu akka uummanni dhaqee wal gaheetuma hamma ta'e waliin jajjabeessiniif waan adda addaa xaxaa jirtu waan ta'eef dhugaan isiniin jedha. Dhaabbadhaa itti nu himaa warri sagalee keessan qayagaam
biyya kaanii of keessaa ari'atanii jennaan kaayiroo qofittiidha kan of keessaa balleessuu dadhabe warra akkana maqaa Oromoodhaaf hojjenna jedhu Oromoo irratti shira xaxu. Waan jarri keessaa quban qabne waan jarri ajajan malee akka Oromoon of danda'e hin hojjenne yaadu jarri. Kun immoo yoomuu ta'uu hin danda'u. Namni mirga qaba akka barbaadetti hojjetachuu danda'a, konsartii akka barbaadetti qopheeffachuu danda'a, dhaaba barbaade deeggaruu danda'a, dhaaba barbaade waan barbaade gochuu danda'a. Garuu isin dhageettii qabna bakka adda addaatti birriin isinii shiraan birriin isinitti ergame jennaan ilma Oromoo irratti as keessa teessanii gaafa isin shira nutti xaxxanu baay'ee nutti ulfaata. Nutis akkuma keessanii nama harka qabna isin beekamtii qabna nama nu gargaaru jira shira birriidha waan adda addaatiin mootummaan nu bira dhaabbata waan barbaade gochuu dandeenya jettanii nu sodaachiftanu kana booda. Yoo hidhamuu ta'e nu hiisiftu maal gootu? Yoo didde lafa si buuseetiin dhaqeetiin hidhama kalaas. Oromoodhaaf fidaa ta'uun wanti nama sodaachisu tokko hin jiru. Yoo isin hin dhaabbattanu shira adda addaa wanti isin artiistoota keenya irratti waan adda addaa irratti godhaa turtan dhibbaan dhibbatti nurka jira. Gadi baanee ebeluu jennee ofii keenyaafis baqataadha waan taaneef callisaa jirru malee isin beekana. Isinis nu beektu. Nurraa dhaabbadhaa yaa warra akkasii. Oromoota akkam Oromoo shira namarratti xaxee koonsartii namarratti balleessee namni cidaafillee dhaqee addaraasha kireeffatee akka irratti godhatu sodaata sababa keessan. Dhayitanii poolisootaan wal beektaniidhaaf waan adda addaatiif birrii kennitanii fi dhaqaatii irratti balleessaa jettanii yoo nama tokko nama dhuunfaatiin qiimii dhuunfaatiif jecha namarratti waan akkasii godhama. Yaa jamaa yaa Oromoo waggaa 150 kan Oromoo gabroomsaa ture kan miidhaa ture Oromoodha malee diinni takka bakkee dhufe Oromoo gabroomsee hin beeku. Numatu afaan Oromoo dubbata numatu Oromoodha ofiin jenna Oromoof hojjenna jenna shira wal irratti xanna wal jala garagallee. Dhugaan isiniin jedha sirri akkanaa cufii. Sirra kana dhaabbachuu qaba yaa ummata biyya dimokiraasii biyya barbaadan dubbachuu dandeessan isinis Yaayaa Bashiir sagaleen keenya kun bira gahuu qaba. Yaayaa Bashiir biraan nuuf ga'a nuuf irratti nuuf dubbatu wanta kana nu keessaa balleessu warra kaayiroo kana keessa taa'ee shira xaxaa jiru ifaan ifatti hin beekan nillee as keessa ture yeroo as keessa jiru yoo dubbate isattis gufuu ta'ama waan ta'eef dubbachuu hin danda'u amma garuu rabbiin achi isa baaseera ifaan ifatti warra kana irratti nuuf qabsaa'ee ummatatti ifa nuu godhee waan godhamuu qabu godhee nam mirgi keenya nuu kabajamee warri baqattoonni kaayiroo akka jiraannuuf Yaayaa Bashiir warri sagaleen keessan isiniif dhagahamu bareechaa irratti nuuf dubbadhaa dhugaan isiniin jedha. Dhugaan isiniin jedha. Kanaafuu bareechaati Yaayaa Bashiir yoo sagaleen keenya kun si bira gaha ta'e bareechiitii gaafa kaayiroo keessa jirtu shira xaxamuun oduuti dubbattee ta'e sirratti shira xaxanii waan barbaadan godhuuf callistee jirta. Amma rabbachi si baasee jira waan ta'eef bareechiitii wanta kana quba qabdaa shira uummanni wal irratti hojjetaa jiru quba qabdaa irratti nuuf dubbadhuutii wanta kana nu keessaa balleeffamuu qaba. Kan akkas godhaa jiru ummata maqaa Oromootiin Oromoo akkas godhaa jiru kana balleeffamuu qaba. Nuti yoo dubbanne ammas rakkoo tokko nurra ga'a. Rakkoo ammas ummata waan adda addaatti ni jedhuuf warri achi fagoo teessanii sagaleen keessan ummata Oromoo biratti fudhatama qabu nuuf dubbadhaa dhugaan isiniin jedha. Irratti nuuf dubbadhaa bareechaati. Kanaan isiniin jennaa dhugaa dhoksuun hin barbaachisu waan ta'eef. Maaliif ummanni kan keenya akkana nuti dhaaba namaa shaniidha maaloodha jennee nama tokko hin barbaadu. Obbee nama mataadhaan waan ta'eef irratti dubbadhaa bareechaati. Maaliif sagaleen keessan fudhatama qabaachuu danda'a. Kunoo kan kaleessa yoona akka uummanni shakkaa jirutti yoona jara kana ta'uu danda'a warra shira xaxu as keessa taa'e jara akkasii ta'uu danda'a laata kan jedhuudhaan. Yaa Oromoo gufuu walitti hin ta'inaa waggaa 150 kan nu gabroomsee nu ga'a. Gabrummaa jalaa baanee irra jedhaa jirra amma gabrummaa biraa gabrummaa. Maal gabrummaa irraa gabrummaatti Oromoodhaaf waa irratti farramame kennameef moo kan gabrummaa waggaa baay'ee nurra taa'u. Nurraa ka'uu qaba dhiisaa. Hajiraatu Oromoon firii ta'e iddee dhaqetti gufuu walitti taatanii waliin hiisisinaa wal jilan dhaabbatinaa. Min aynatti sheer godhaa. Maali kan isin jedha? Bareechaati sagalee kana Yaayaa Bashiir biraan warra sagaleen jira dhagahamu aktiivistoota kan keenya warra barreeffama jira maaloo jedhu biraan nugaa rakkoo guddaatu jira kaayiroo kana keessa dubbachuu sodaanne. Bishaan tafaan nu jiraaf malee waan baay'ee dubbanne itti qurxummiin. Maaliif nuti ofii keenya yoo akkatti jirru beekna baqattoonni kaayiroo. Akka dubbannu hin qabnu afaan qabamnee jirra. Fixaan jira. Kanaafuu shira kaayiroo keessaa kana balleessuudhaaf maal? Eessaa fuudhee? Soofeetu fuudhee galee danaa harka hunda ta'a. Madaamitti dhaqee.
Bareechaa sheer naa godhaa dubbii kana wallahi dubbii jabaadha nama boossisa. Oromootu Oromoo hiisisaa jiru. Oromootu gufuu walitti ta'e waan ta'eef yaa ijoollee as keessaa liibii dabarsitan haa ta'u maalis haa ta'u bareechaa warra kana qoradhaatii rakkoo kaayiroo keessa jiru kana gadi baasaati uummata nuu dubbachuu danda'utti nuu himaa. Ani isiniin himeera rakkoo cimaa jira as keessa. Diina sobdanii aabinti akkana godhee shiira maaloodhaan jedhe Oromoodhuma kan akkana walirratti godhaa jiru. Oromoodhumatu Oromoota kaalaa jira. Oromoodha kan akka namni tokko hin bayyananne wal godhu. Akkamitti namni tokko ati na ajajjee jennaan akka fedhii keetiitti dhaabate barbaadu deeggareessi wajjin jiraadhaan. Waan hin barbaadde dhee koonsartii qopheeffadhe waan adda addaa godhee jiraachuuf mirgan qaba bara. Kaayiroo ta'e eessa ta'e nurratti shira xaxxanii waan akkasii hin godhinaa. Sheer godhi viidiyoo kana. Warri daa'imni rafiitiirra ciiftee waan barbaadde koomentii jala yaadaatu bayas keessaa bulooksi godhaan. Gagamaa cal jedhee waan barbaade booddee jala deemee. Laayikii koomentii namni asirratti namaaf kolfuudhaaf jecha yeroo gaafa dhugaan dubbatamu waan akkanaa irratti qoosuun nan barbaachisu dhugaan hin jedha. Gaafa namni haasaa humna garaa haasa'uuf isa kaan adda baafadha. Humna gara irratti sheer godhiitii haasaan kun rakkoo cimaatu deemaa jira waan ta'eef sheer godhi haasaa koomentii jala deemtee koomentii namni achirratti ifa kolfu maaloodha waan arge boodda'uun bu'aan qabu. Shamarras taatu dhiiras dhugaan siin jedha. Rakkoo irra jira rakkoo kana keessaa tokko taanee ilmaan Oromoo falmannee walii iyyinee sagalee walii ta'uu qabna. Akkasi. Yaa Bashir yeroo as keessa jiru maaliif dubbachuu dhiise? Dubbachuu hin danda'u. Maaliif shira cimaatu waan jiruuf otuu dubbate isarrattis gufuu ta'e maal uummanni keenya waan inni walirratti godhaa jiru hin beekna waan ta'eef. Amma garuu dubbachuuf mirga qabda. Biyya dimokiraasii jirta. Abbaa barbaadde dhukkee irraa kaaftee belee maqaa dhooftee dubbachuu dandeessa. Abdii Xayyii Waaqoo baay'ee galatoome atillee barreeffama kee har'aa irratti baay'ee tokko si galateeffadhe. Barreeffama ifa gootee rakkoo kaayiroo keessa jiru nuuf dubbachuu keetiif galata guddaa na biraa qabda. Ammallee galatoome. Akkanatti itti nuuf muddaa waliif daddabarsaa. Wanti sodaatamuuf tokko hin jiru. Uummata dhufee afaan Oromoo bareedhaaf Oromoo dheedhee Oromoo gurguru akkamitti Oromoo dheedhee waliin jiraannan. Boru yoo namni tokko ka'ee an rakkoo nama dhuunfaa irraa qabuuf maal jedhuuf koonsartii tokko qopheeffadhee waa tokko godhachuu jedhe hin danda'u bar dhufee birri ni xifiin kaffalamee fi rakkoo waa biraa siyaasa adda addaa uumuuf malee koonsartii miti akkanaa miti jedhamee dhufame narratti cubsiifama. Dhufeen qabamee deema. Maal gisee torbaa ol gaafa artiistii Oromoo tokko irratti Fayyisaa Furii irratti dhaqamee akka inni kireeffatee irratti hin gaggeeffanne cufamaa ture. Gisee oomme inni asirratti hin jedhu. Gizee iskeel gabbisaa as dhufee asirratti waan ta'e gochuu kaayiroon akkamumatti Oromoon shira walirratti xaxee waan akkasii godha. Yeroo meeqa waan akkasii walirratti fashaleessaa turan. Dhugaan isin jedha. Waan meeqa walirratti balleeffamaa ture. Yaa Oromoo rabbiin isin haa eegu jedheetii iyyuu dadhabee dhiisee galee Fayyisaa Furii. Akka inni biyya kanaan baane eenyuun itti ta'e nama biraatii miti Oromoodhuma gufuutti ta'e Fayyisaa Furii. Akka inni biyya kanaa karaa biyya sadaffaan deemne gufuutti taanaan dadhabee dhiisee biyya galee jechuudha. Oromoodhaa jiru akkamitti nuti bakka guddaa gahuu dandeenya Oromootu gufuu walitti ta'e wal takaala. Dhiisi naafamuu hanqabu haa guddatuun jeebbini jecha jedhu sana waliif naa affeeraa uummata Oromoo kana rabbiin lafarraa fixuun jedha gidee tokko tokko hunda walitti qabeellee jechuu baadhu harki caalu inaaffaa warra gufuu walitti ta'u wal jala kufee ciisu akkati bakka guddaan geenye waa meeqa godhu. Akkasii baay'ee naaf galatoomaa viidiyoo kana sheer naaf godhaa galatoomaa.